Isaa fi dhabaa keenya wajjin ta'e irra bareedaa jechuudha. Moor kanatti irra nama gammachiisa, kanatti tola. Ifxaarri irraa yoo isaanummaan furanuu nu ga'a jechuun ni danda'ama. Insha Allahu ta'ala kana fakkaata. Isin hundinuu har'a gaa kun maashaallah hordofaan isin jaa akka sagantaa kallattiidhaan har'a miidiyaaleen hedduudhaatu jira. Miidiyaa Harariis kun kan miidiyaan Hararii, akkasuma miidiyaa TV Islaamaa, TV Hamilton TV, akkasuma miidiyaalee dhuunfaadhaa baay'ee, FM Harar kan dirreedhaatis akkasumatti insha Allah taala akkasi jira. Isin hundinuu share, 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 dafa daf daf share godhi, share godhi, waliin gahi. Maalaka yaa akhi, laa maalaka hin taa'iniiti, share godhi. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Isin hundinuu bakka jirtanii kan mana keessanii nu daawwachaa jirtan, kan karaa deemtus, kaa biyya keessa ala jirtus, isin hundinuu gaa har'aan tana guyyaan guyyaa maal jennaan guyyaan guyyaa gammachuuti insha Allahu taala. Guyyaa keessattuu ummanni muslimaa guyyaa tokkummaa magaalaa akka magaalaa Hararitti tokkummaa muslimtoota magaalaa Harariin, dargaggoota magaalaa Harariin har'a ajjabamanii akkanatti deemu jiranii. Insha Allah taala humni keenyaas humni nageenyaatis akkanatti bifa addaa ta'een kallattii hunda marsanii akkanatti sagantaa kana bareechaa miidhagsaa jiranii. Har'a guyyaan har'aa magaalaan Harar magaalaa durumaa ho'isii, magaalaa seena qabeettii, magaalaa addaati. Tokkummaa isaaniitii waliin daranuu caalatti osoonii fi warri kan Jogola keessa jiru kan ilaa hanga Arattanyaa irraa kaase jechuudha. Keessaa magaalaan waa hedduudhaan beekamti, gaana caalaa ni beektanii. Sun hundinuu har'aan tana sagantaa iftaaraa kanarratti tokkummaa isaaniitiin bifa kanaan garsiisaa jiranii. Akkasuma egaa hordoftoota keenya kanneen sagantaa kana hordofaa jirtan hundinuu inshaallah gamanumaan kan yuutuubiinis ka DDM channel deemseen seen Isin karaa hin jiru. Miidiyaa daawaa fi daawwii, jiila daawaa fi daawwii, karaa jiila daawaa fi daawwiitiinis nu hordoftan, isin hundinuu inshaallah nu hordofuudhaaf jiraattan, baga rabbiin kunoo isin jiraachisee. Haala kana fakkaatti gaa sagantaan guyyaa har'aan tanaa. Magaalaan Harar, magaalaa Harar hogguu ja'an amantaa keessattuu islaamaa keessatti iddoo guddaa qabdi jechuudha. Magaalaa bakka guddaa qabdu suni jechuudha. Dabbuuneeti gubbaarraanis akka sirritti isinii mul'atu. Akka sirritti isinii mul'atu gaa karaa hundaanuu isin garsiisna. Akka nagaa share godhaa, share godhaa, isin hundinuu share, share, share godhaadha. Magaalaa Allahu oh gaa aya amma haftiraas fudhannee yaa'u jirre gamanumaan. Maasha Allah. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم إيه والله هيا بقى تاتي إن شاء الله. أسمان هردفا، share, share, share. بارك الله فيكم. Share godhi, share godhi, share godhi, share godhi. Guututti irra deemnee takka takka si garsiisna, takka takkattiin si garsiisuu deema. Amma gamanaan kallattiin kun kallattii shamarraniiti. Karaan amma keessa gad dhufne kun kallattii shamarraniiti. Karaan kun karaa shamarraniiti jechuudha. Shamarranii fi dargaggeessi adda addatti. Inumaa sagantaan bara dheengaddaa irraa sagantaan kun wanni adda isa godhu yoo jiraate kilaaksii ijoollee sana akka wanni adda isa godhu shamarraniis akkanatti bifa kanaan jechuudha sagantaa iftaaraa kanarratti waan manatti dalagan asif fidanii ummata yataama harka qalleeyyii keenyaa wajjin bakka takkatti yeroo furan furuudhaaf haalli gaa kana fakkaatu gaa hedduu namatti nama gammachiisa. Inshaallah saniif isin hundinuu akka seentanii asiin share gootan gaa abdiin qaba. Share, share, share godhaadha. Waan ajaa'ibaati, alhamdulillah, alhamdulillah. Shamarranis waan adda isa godhu keessaa guyyaan har'aa shamarran mataa waan mana qaban kan manaa qaban laal miika fidatanii kaan miika qabatanii kaanis laal qabatanii namoota waan harkaa qaban waan mana silaa furan san harka qabatanii fidan jechuudha. Isaan hundinuu waan harkaa qaban. Waan mana silaa furuu qaban, waan mana furuu qaban harka qabatanii fidanii dhufan. Inshallah. Maashaallah, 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 tabaarakallah, maashaallah. Isin hundinuu share godhaa, share, share, share godhaa. Histi ittiin godhinaatii share godhaa inshallah. Maaliif dhugumatti wanni kun waan tokko haala keessa'uu uummanni keenya harka qalleeyyiin waan soomanuun dhabee, waan itti furu dhabee, ka waa hedduudhaan haala miidhaa garagaraa keessa jiru har'a bifa kanaan dhufanii hogguu bakka takkatti sagantaan furaadhaa harka qalleeyyii keenya wajjin taasifamu gaa gammachuu guddaadhaan maal jennee himna, wanni itti himnee itti dubbannu hin jiru jechuudha. Akkasitti warri afaan dhiiroo, warri afaan Amaaraa, afaan Oromoon beekne, ka afaan Amaaraa yoo ka jiraattu taate egaa lakkoofsi takka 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 tuqaa. Afaan Amaaraatis shaagooneetii har'aan sana isinii dabarsinan sodaatina. የተከበሮች አፈ ጉባኤ፣ የተከበሮች ቋንቋ የእኛ ቋንቋ ተለመዶች፣ ዛሬ እዚህ ሀረር ላይ ደርሰናል። Inshallah, maashaallah, har'a guyyaan har'aan tanaa waan itti himnu hin qabnu, guyyaa gammachuutiif inshallah taala. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, guyyaa har'aan tana guyyaa tokkummaa uummanni Muslimaa magaalaa Harar keessatti ummata harka qalleeyyiidhaa wajjin bifa akkana fakkaatuun sagantaa ajaa'ibaa gaggeessaa jiru. Sagantaa ajaa'ibaa guyyaa silaa har'aan tana, guyyaan har'aan tanaa kun bagumeen Islaama ta'e, bagumaan ani Islaama ta'ee dhaladhe, innaa waan biraa dhiisi, Islaama ta'ee bagaan dhaladhe jennee guyyaa Islaaminaa teenya tanatti itti gammannu, guyyaa Islaamummaa teenya ittiin boonnu, Islaamummaa tana guyyaa ittiin agarsiifnu, Islaamummaan maal fakkaattu, maal akka fakkaattu guyyaa itti agarsiisnu jechuudha guyyaan kun. Guyyaa kana keessatti yoo dhuguma taate namni Islaama taate, baga Rabbi si gammachiise. Guyyaa akkanaa, sagantaan akkanaa keessattuu biyyoota naannoo biyya Oromiyaa, akka Itoophiyaatti biyyoota Wallaggaa, Walloo irraa kaasii Dasee, Kamisee, biyya akkuma namoonni hubattan. Abdullah. Ol Eessaanis seenaa? Gubbaan seenta, bakka nyaanni itti eegalu gubbaa sanii seeni, gubbaan seeni. Akkasitti sagantaan gaa bifa kanaan insha Allahu ta'ala arra Finfinnee keessaas akkasuma dabru jirti, akkasuma gaggeeffamu jirti. Ka Islaamni alhamdulillahi bagumaan arraan tana Islaama tahee. Haaruun Miidiyaa, Haaruun Miidiyaanis sagantaa iftaaraa kana kallattiidhaan dabarsaa jira jechuudha. Harar irraa Haaruun Miidiyaa afaan Oromoodha. Haaruun Miidiyaan afaan Oromoodha. Sagantaa kana hordofaatii kallattiidhaan isiniif dabarsaa jira. Har'a kallattii waa hangan qabdu waa kanaa sani jenneetu finnu. Inshallah, Risaalaa TV International innis sagantaa iftaaraa kanas akkasumatti isin dabarsu jira. Namni waan ajaa'ibsitti ta'u, sagantaa kana namni amantaa Muslimaa hin ta'inii fi kan amantaa Muslimaa hin qabaannes sagantaa kana gaggeessaa jira jechuudha. Warri amantaa Islaamaatis, warri amantaa Kiristaanaa qabanis sagantaa kana ummata akka gaggeessan, ummata Muslimaatiin waliin ta'uudhaan sagantaa kana bifa ajaa'ibaatiin bareechaa jiran. Kuni tokkummaa haa ta'u, saba amantaadhaan uummanni osoo waliin qoodin magaalaa Harar keessatti bifa adda ta'een har'a guyyaa akka iidaatti. Mee laali, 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 as laali, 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 mee sabii tana eessaa dhufte? Kottu obbolii mee. Maashaallah. Akkana wanni inni warri baadiyyaa jiru baadiyyaarraa qorii godhatanii bifa ga'an maaliin siin jeesiima. Allahu akbar. Qorii godhatanii fi qoriidhaan obboleeyyan keenya kanneen amantaa biraati kanneenis nu wajjin sagantaa kana miidhagsanii baadiyyaarraa akkana bifa kanaan dabarsaa jiran jechuu insha Allahu ta'ala. Karaa kallattii dhiiraas seennee jirra amma. የወንዶች ቦታ ነው እዚህ። አው አሲ ወለካ deem gaa, walakkaa, walakkaa yaa'u horiyaa walakkaa irra deem, walakkaa. Share, share, share gaa, mee share godhi, share godhi, share godhi. ما لك بالله عليك، قم بالانشار، يعني انشرها، انشرها، انشرها. ما كم بيت share godhi. Haala kanaan insha Allahu ta'ala isin hundinuu sagantaa kana gaa insha Allah kallattiidhaan akka hordofaa jirtan ani namana maal jee haa himu. Guyyaa har'an tana, har'a guyyaan iidaa jiru. Boo. اليوم يوم العيد iidarraa iida islaamaa guddaa ka islaamni baatii tana keessa innaa jaalala walif beeynee ka baadiyyaa ka magaalaa hundi bikka kanatti argamne, alhamdulillahi, rabbiif galannee haa ga'u. Islaamni bikkatti dhaabbatu hin qabu. Quuqamni islaamaa kun wayyaa kunoo islaamni lafa guutu. Alhamdulillahi, rabbi nu haa heddummeessu. Kana caalaa ammallee rabbi nu haa heddummeessu jechaa du'aayii walii haa goonu. Akkana, maashaallah, maashaallah, tabaarakallah, maashaallah. Yaa akhi, maal jeetiin naasawaa dhiiroo guyyaa irraan tanaa kana maal jeetiin ibsa? Ummanni keenya kun dhuguma rabbiitti alhamdulillah, keessattuu ummanni muslimaa bagattiin isin geegaa guyyaa irraa. Salaamu alaikum warahmatullah. Bagattiin isin gee. Bagattiin isin gee, baga gammaddan. Guyyaan har'aa gaa yoo kam taate maal jennee himnamee guyyaa kana mee? Eh? Maashaallah. Haaruun Miidiyaa, TV Islaamaa, TV Hamilton kana hundaatu asiin kallattiidhaan dabarsi jira isin. Baay'ee. Haaruun Miidiyaanis jira, TV Islaamaa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Maashaallah, warra hawwatayi isinii dhuftanii, maashaallah. Har'a guyyaan guyyaa sanii miidiyaan hundinuu kallattiidhaan dabarsaa jira. Egaa obboleeyyan Islaamaa kanneen bakka bakka argamtan sagantaa kana nu daawwachaa jirtan, isin hundinuu maal jee haa himu? Guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Yoo xiqqaatte miidiyaan TV Islaamaa, TV Hamilton hanga yuunifoormii illee ijoollota sagantaa gaggeessituuf yuunifoormii garaagaraa illee qopheessee waa hedduu godhaa jira gaa'ii. Yuunifoormiin kun laal yoo agartee gaa TV maal jaa, TV Hamilton. Akkas. Maashaallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mustajib. Mustajib. Akkamii hayyamameef duraan? Mustajib. Afaan hundaan dubbanni afaan Oromoo. Maal jedhu? Yoo tam as keessa tajaajilti? Lakki taa'u turtee haichaan jedhanii. Oo, guutuu asii ol dabruu hin dandeessu. Tidis. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Masha Allah, tabarakallah. Obboleeyyan Islaamaa. Gaa kallattii irratti warra argamtan kanneen ganaallee daawwachuudhaaf isin hundinuu dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa kan biyya keessa biyya alaa maal haa jennu? Sagantaa kanaan isin hundinuu share, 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 share godhaa, share godhaadha, insha Allahu ta'ala. Maaliif sagantaa miidiyaan hundinuu, miidiyaan gurguddaa nuti qabnu kan miidiyaa islaamaa keessaa TV Hamilton, akkasuma yuutuubaanis karaa yuutuubaatiin yuutuubaa DDM channel kan akkasuma Sheekh Jamaal Haaji, akkasuma miidiyaa maaliin jaa, Haaruun Miidiyaa kun hundinuu kallattiidhaan asirraa isinii dabarsaa jira. Isin hundinuu bakka jirtanii yoo rabbii keenyaan taate sagantaa kana akka hordoftan hanga xumuraatti share, share godhuudhaan akka nu bira dhaabbattan isin jenna. Maashaallah, mee har'aan tana gammachuu guyyaa har'aa keessaa namni islaamaa maaliin isin maaliin ibsitu? Mee isin hundinuu tokko tokkoon keessan hundinuu share godhuudhaan sagantaa kana gaa. Allahu Akbar. Salaamu alaikum warahmatullah. TV Hamilton, TV Islaamaa, Haarun Miidiyaa Afaan Oromoodhaa hundinuu kallattiin isin dabru jira asirraa. Akkas. Insha Allahu ta'ala, warreen Haarun Miidiyaa irratti hordofaa jirtanis, akkasuma miidiyaa TV Nuuraludaa irratti, yaani Hamilton irratti, akkasuma kallattii peejii garaagaraatiin nu hordofaa jirtanis, isin hundinuu baga rabbiin guyyaa har'aan tanaa kanaan isin gahe isiniin jechaa. Haashim Ifxaara kun Hamzaa Haashim Faanis, akkasuma Hawwii, isin hundinuu bakka hundarraa sagantaa ifxaaraa warra Finfinneeti gaa isaanis dabarsaa jiranii. Maashaallah, maashaallah, gamanaas gamasiis laalaa deem, gamanaas laallachaa. Beekaatiin gamana irratti gadheera. Waliin qabattu. Awwa sheekha kiyya harka. Alhamdulillah, alhamdulillah, lala kunnoo qophiin keenya kana fakkaata. Ol qabi absoolaa qabadhu. Maashaallah. Share, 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 share godhi. Assalaamu alaikum warahmatullah. Assalaamu alaikum. Maashaallah. Eegan nu qofa moo? Eegan nu qofa moo? Umrii teenyas gad lakkisna, umrii teenyas gadi. Insha Allah taala. Assalaamu alaikum. Keessaa'uu uummanni keenya warree harka qalleeyyii keenyaa fi አሰላሙ አለይኩም እህት ወንድሞቼ ሙስሊም የሆናችሁ በኢትዮጵያ እንዳውም ዓለም ላይ ዓለም ሙሉ ላይ የምትገኙ ወንድሞቻችን ይህንን እየተሰራጨ ያለው በአቡ አንሳር አልሐረሪ page እና እንዳውም እንደዚሁም ሀሩን ሚዲያ ቲቪ፣ ሃሚልተን ቲቪ፣ እንደዚሁም የጀማል ሀጂ page፣ ትልቁን page እሱ በ YouTube ነው የሚያስተላልፈው። እሱንም በማት ምንድን ነው ምን ብዬ ልግለጽ? ይቅርታ ጋር በአማርኛ ትንሽ ስለሚያጥረኝ ግን ትንሽ ትንሽ እየሞከርኩ ነው የሚያስተላልፈው ያለሁት እና እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን፣ እንኳን ደስ ብለናል ነው እያልኩ ያለሁት። ሁሉም ወንድሞቻችን ወንድም እህቶቻችን ኢትዮጵያ እንደዚሁም ዓለም ላይ የምትገኙ በዛሬ ጋር የታሪክ ቀን ነው። እንደዚሁም እንደምታዩት በሐረር ከተማ ሐረር ማለት እኮ የመቻቻልና የእምነት የእምነቶች የብሔር ብሔረሰቦች በመቻቻል በጋራ እየኖሩ እያፈጠሩ ይህንን ትልቅ ፕሮግራም እያስተላለፉ በጋራ ሆኑ እያስተላለፉ ነው የሚገኙት። እናንተም share በማድረግ እንድተባበሩልን እንጠይቃችኋለን። ሰላም አለይኩም ወረህመቱላህ በረካቱ። Akkas gaa galatooma afaan Amaaraatis caccabsinullee taatu dhuma ni goona. Sagantaan gaa kana fakkaataa akka hordoftan share godhaa, share godhaa. Maalakum maalakum ganaa sagantaan yoom eegale? Ammaan tana isin garsiisu jirra malee ganaa waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa lakkuma furaan as dhiyaattu, lakkuma furaan dhufuun waan ajaa'ibaa arguu teessaniin isin hin jaaga. Abboo kiyya irraan fagaatiin kan mana teessus kan bakka hunda teessu kan sagantaa kana hordofaa jirtu share godhi. Ani wanni isin jedhu share godhi, share godhi, share godhi, obboleessa kiyya. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Awwa sagalee xiqqaa maal goona? If dura laala. Akkas gaa, oh maashaallah, maashaallah, Allah. Warra miidiyaa Hamilton, abo miidiyaan Hamilton maashaallah gaa waa hedduu dalagee gaa magaalaa tana keessatti keessattuu laal. Foundationii Sheekh Adam Tuulaati ijoolleen tunis kan dhaabbattu. Maal jettan? Foundationii Sheekh Adam Tuulaa 110 Tembir Foundation kan jedhu dhaabbata qarshii 10n dhaabbate. Dhaabbata Sheekh Adam Tuulaati gaa kunis. Dhaabbata gargaarsaati. Dhaabbata tola Tola ooltummaa Sheekh Adam Tuulaati. Itti qabi. Dhaabbata tola ooltota Sheekh Adam Tuulaa waa Tembir Foundation kan Sheekh Adam Tuulaati. Maashaallah. Mabruuk alaikum, waan ajaa'ibaati gaa kuni, waan ajaa'ibaa. Akkatti isaan ilaa salfii. Salfii tarreen tuni tarree Baarakallah. Dhaabbata foundationii Sheekh Adami. Maashaallah. Sheekh Adam Tuulaa. Sheekh Adam Tuulaa, Sheekh Adam Tuulaa, Sheekh Adam Tuulaa, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Sheekha Sheekhawwanii. Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa. Ah, Rabbiin nu badaase. Rabbii kiyya mawlaa jee. Akkasi gaa maashaallah Ali Sufiyaan bakka jirtutti atilleen maashaallah jazaakallahu khayran waan dalaydeef, hujii ati dalaydeef. Abaala amala haasawni isaanii tola meeqaa diriise jalla Barsheekh Musaa Suhaala. Ali Sufiyaan bakka jirtutti atillee Rabbiin umrii si haa dheeressu. Nama qalbii Islaamaatiin cabsa je'ee itti yaade sanis Rabbi qalbii isaa cabsu asiin numa enna tanaas. Akkas namni qalbii Islaamaatiin cabsa je'ee itti yaadee za'aa 24 irratti dalage san Rabbiin qalbii isaa cabsee addunyaarra osoo jiru Rabbi nu agarsiisu. Maaliif yoo toobate obboleessa isaa dhaqee yoo dhiifama gaafatee toobaa toobate fa'aala wasaalan wa illaa wallaahi qalbii cabsee nu barsiisa. Qalbii isaatii cabsee nu barsiisa jechuudha inshaallah. Ka Islaamaan qalbii cabsa jee, ka Islaamaan qalbii isaa miidha jee, ka Islaamaan waan inni hin qabne irra kaayee isa miidha jee Rabbiin isa miidhee nu barsiisa. Wabillaahi. Wallaahi billaahi tallaahi Rabbiin nama cirdii islaamaa tuqe wallaahi cirdii isaati cabseetuma nu gorsiisa. Akkasi tana jala muri akkas inshaallah taala. Mee amma hundaafuu keessa kunne karaa sagantaatti asaa deebinu. Izzaddiin Izzaddiin silkii naa bilbilii, silkii naa bilbili, bilbila kee niin dhabe. Waan naan qopheessi hin jee naa qopheessi, hogguu barbaadde dhuftee fudhatta, sagantaa uffata waliin naa deebisi. Akkasi gaa inshaallahu ta'ala, inshaallah, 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 inshaallah. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Dargaggoota, maashaallah. Yallan bakka dhaabbachuudha gara buutanii. Ni ba'a barkaran. ማዞሪያ ላይ ክፍት ነው እኮ። ማዞሪያ ላይ፣ ማዞሪያ ላይ ክፍት ነው መንገዱ። ምንድን ነው? ዋው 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 ዋው! ማሻአላህ፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። Magaalaa Harar har'aan tana, guyyaan har'aa magaalaa Harar, Harar, Harar. Ay maashaallah, keessaa'u Harar, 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 maashaallah. Peace please, peace, peace please, peace. Maal jennaan? Please. Har'a guyyaa afaanillee kan beeknes ni barra. Yoo rabbi iyya keenyaan taate afaan Harariitiin gaa kunis ilaal, sagantaa afaan Hararii. Beekaatiin asirra rakkisa. Achiin bal'oo. Miikaa kanarra duraa bahuu dhiibban isaa fi Achi seenaan bara olii bahuun hin jirtu. Bakka asumatti firraa. Please. Salaamu alaikum. Bagattiin isin ga'e, bagattiin isin ga'e. Allahu Akbar. Magaalaan Harargaa har'aan tana hunoo tana fakkaatti. Obboleeyyan Islaamaa kanneen biyya keessa ala jirtan hundi keessanuu. Eh? Harari TV, yes. Allahu Akbar. Aboo dura bal'ifadhu, akkanaa miti, akkuma reefu deebi. Yo. Eh. Saawwan gottoo qabi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. الله أكبر. Masha Allah. Har'a Harar gaa, magaalaa Harar. Gara itti yaamsi miidhagaa qabna inni qabna. Faanii Umar ijoollee keenya boona. Aawun hunda kana. Eh? Tokko waanuma maal ka biraa jira. Oh, akkana gaa, oo qophaa'aa isinis warri asirra jirtan interview godhuudhaaf. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum ammas. Assalaamu alaikum obboleeyya kiyya kan Islaamaa, kan dhiiraa kan dhalaa, biyya keessa alas argamtan. Bakka guyyaa har'aan tanaa kanaan isin ga'e, guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaa magaalaan Harar bifa kanaan miidhagdee argamtu. Magaalaan tana gaa, magaalaa Harar jechuun magaalaa keessaa'uu magaalaan handhuura siidaan Islaamaa keessa dhaabbatee jiru. Magaalaa siidaan Quraana Islaamaa keessa dhaabbatee jiru. Magaalaa galmi maqaa uummata amiira Islaamaa biyya tanaatiin keessa dhaabbatee jiru. Magaalaa isii keessatti maali, heritage of Islam waan jedhan san, wanti Islaamaa keessatti gad dhaabbattee jirtu magaalaa san jechuun magaalaan har'aa tana keessatti argamu. Magaalaa san keessaa sagantaa iftaaraa bifa kanaan uummanni Muslimaa baadiyyaa magaalaa tana, baadiyyaa tanaa fi baadiyyaa magaalaa tanaatii fi akkasuma magaalaa tanaa fi baadiyyaa isii hunda keessaa walitti dhufuudhaan sagantaa kana har'aan tana bifa kanaan miidhagsanii bareechaa, haala kanaan nu barsiisaa, maali, gaggeessaa jiran jechuudha. Insha Allahu ta'ala, obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kanneen biyya keessa haala jirtan hundinuu, baga guyyaa har'aan tanaa kanaan isin ga'e. Guyyaan kun guyyaa bagaan an Islaama ta'e. Bagumaan dhugumatti ani ilmoo Islaamaa amantii tana baguma Rabbiin kiyya naaf kanne, baguma Islaaminaa tana naaf kanne, bagumaan ani Islaama ta'e guyyaa ja'anii guyyaa itti gammadanii dhuguma Rabbiitti guyyaa har'aan kanaa kana yoo akkam xiqqaatte waan biraa ulfa maal jedha, Quraana Rabbiitiif fabidaalika falyafrahuu. Rabbiin Quraanaan yoo ayye babillaahi wa bi aayaatihi. Abooga haa ta'u, quraanni ammaaf naafaanii fi hillee kutu inshaallah isin sagantaa interview waa tokko seenuudhaa deema. Hoo hoo hangaan seenuu qabe kaa. Furu. Eh? Interview seenuu. Obboleeyyan kiyya, kun guyyaan irraa kana fakkaata. Alhamdulillah, alhamdulillah. Obboleeyyan kiyya, share nu godhaa, like is godhaa, nu jajjabeessaa, obboleeyyan kiyya. Wow, Musajichi. Alhamdulillah, guyyaan irraa kana fakkaata. Har'a guyyaan guyyaa. Alhamdulillah, namayyuu furu jira gaa'ee. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa, isin hundinuu baga gammaddan, baga gammaddan isin jenna. ማሻአላህ ማሻ በአማርኛ አስተላልፍ፣ በአማርኛ ስማ ሸፊ አማርኛ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። በአማርኛ ወንድሞቼ፣ ነው። የዛሬው ቀን ይህን በደማቅ ሁኔታ እንድናከብር እዚህ ተገኝተናል። ወንድም እህቶቼ፣ የዛሬው ቀን ይህን ይመስላል። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ ወንድም እህቶቼ፣ ሁላችሁ አንድነታችንን አሳይተናል። እንኳን ለዛሬ ቀን አበቃችሁ እንላለን። ወንድም እህቶቼ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። Like share አድርጉልን። ሀሩን ቲቪ ነን። ሀሩን ቲቪም እዚህ ይገኛል። ሀረሪ ቲቪ ፕሮግራሙ በደማቅ ሁኔታ እያከበረ ነው። Wow. ፕሮግራሙ ማሻአላህ። ደስ ብሎ Share, share, share. ሁሉም ሰው እዚህ እየተገኘ ነው። ፉሪ ፉሪ ይላል። ደስ ካላችሁ share አድርጉልን፣ አበረታቱን፣ like ም አድርጉልን። እናመሰግናለን። እናመሰግናችኋለን። Nagaan jiraadha, nagaa nagaatti, nagaan naa jiraadha. Asumaan hanga Rabbiin keenya walitti deebisee sagantaa bal'oon karaa kaaniinis waliin nu fidu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaata Rabbii kee galatooma.